Tolaa koo Raamaa gubbaa lolaa koo siinan darbaa ariifataa koo na simta naaf birmataa koo naaf jirta balaqqeessaa koo naaf dhufta qabbaneessaa koo na furta himaa nagaa koo na deemsifta eegaa dhugaa koo na ceesifta. Deegaa koo ni jigsita eegaa koo na tiksita Waaqayyoon naaf kadhatta dhiifama naaf gaafatta mannaa samiirraa na soorta cinaa kootirraan oolta ariifattee ni dhufta karaa diinaa ni cufta. Isa karaa nu qabsiise goota amantaa nu barsiise isa hidhamaa hiiku isa dhufee natti siiqu barbadeessaa diina mootii jajjabeessaa cinaa kootii situ dhufee na jabeessa diinni kufee achi dheessa. Situ karaa koo tolcha situ maraa na oolcha situ gammachuu baata diinni baqachuu kaata maqaa keen injifanna haqa keessa jiraanna jaalannee si waammanna rakkannee si kadhanna. Misiraachoo dubbatta daddaftee nuuf hubatta cinaa keenya hiriirta seenaa keenya jijjiirta. Hordoftoonni amantaa Ortodoksii marti keessanuu baga guyyaa yaadannoo ayyaana waggaan kabajamu jala bultii ergamaa qulqulluu Gabri'eelitti isin gahee baga walumaanuu nuun gahe kadhannaa fi araarsummaan qulqulluu Gabri'eelii hunda keenya waliin oolee haa bulu bara baraan ameen. Viidiyoo kana immoo share copy link gochuudhaan warra akka koo ergamaa qulqulluu Gabri'eelii yeroo rakkoo keessanitti isiniin birmate itti eebbifamaa.